Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Karaa laafaa liinkii chaanaala keenyaa itti argannu isin argisiisa. Erga YouTube keessan irra galtanii, profileii keessan tuqxanii, achi booda your channel tuqxanii, achi booda tuqaa sadeen asirraa kana tuqxanii, shareii kan jedhu kana filattanii, achi booda share WhatsAppii, karaa barbaaddan share gochuu barbaaddan Telegram share gootanii jechuudha. Yoo share gochuun barbaanne, liinkii kana copy gootanii gara itti erguu barbaaddan sanitti ergitan jechuudha. Ka chaanaalaa osoo hin taane liinkii YouTubeii keessanii jechuudha. Asirratti warra maatii walii taatanii, yaani akkaawuntii hedduu qabaattanii, subscribeii daqiiqaa 3 sanii ol yoo ilaalin namarraa kaasa YouTubeiin. Sana osoo hin goone walii daawwattanii subscribe waliif gochuu barbaaddanii, liinkii chaanaala keessanii walii ergitanii, maqaa YouTubeii abbichaa sana asirratti barreessitanii, yookaan immoo haala ammaa isin argisiise kana liinkii chaanaala keessanii yoo argitanii viidiyoon hin banamu jechuudha. Haala isin osoo viidiyoon keessan hin banamne subscribeii itti walii gochuun ni dandeettu. Haala saniin inshaallah subscribeiin keessan yakkinumatti YouTubeiin gizii tokko tokko useetuma namarraa kaasa. Saniif yoo isin irraa kaase malee viidiyoon daawwatamuu dhabeef hin ka'u jechuudha. Maaliif laalee waan argeef jechuudha. Haala akkan itti fayyadamee yeroo baay'ee waan argeef isinitti hime malee bilaashuma isinitti hin himne. Isinitti toletti.